Yayyaa akka fuunee akkam jirtu jirtanii jirra galata goota siniin jecha har'amoo Abrish goota sinii qabannee dhufne Abrish argitanii jirtu innillee baay'ee rifatee ishiinillee baay'ee danaggaxee kaatee teessee ምናምን በቃ እና እኔ wanti gaaffii anaaf ta'e tokko gaa'elli tokko erga kufee booda egaa nugee waliif kennanii rifaatu nama kana ga'e maaltu jira maalta danaggaxee baay'ee naatee isa gisee agartutti baay'ee naatee jirti jechuudha. Innis ermiillee waliin jiru qaxxalee isheenillee fikiranyaa kalecha qabatanii fi dhufanii jechuudha. Baay'ee kan nagarrami rifaatu isheeti. Nama tokko eegan barbaanne eega gargar baatee maaliif danaggaxxe? Rifaatu nama kana jigga'u maa inni? Na akka agarsiisaa jirtutti afaan isin barbaadu yaa jettu malee jaalala Abrishiif qabdu keessa isheetii ba'uu hin dandeenye jechuudha. Roottaanis Abrish immoo akkasuma jechaadha innis sin barbaadu yaa jedhu malee jaalala keessa isaatii gargar hin baane jechuudha. Gaaffii isaanii gubbaarratti bakka simmeetii walii san ishiin seeganarraa gargaraa baatu jedhee nagee san yaa kennuufi malee jaalala keessa isaatii qabu ishiidhaaf hin baane jechuudha. Ishiinillee akkas dirgiitii inni godhuu fi gocha inni godhu irratti walitti bu'umsi isaanii haa jiraatu wayinis mooyyuu akka gargar ba'an yaa taasisanii yaa ta'uudha malee kan sigee wayis nagee jedhamee gargar ba'anii miti jechuudha. Dhugaa dubbannaadha baay'eedha kan rifatanii isheenillee rifattee inkaatii hin teessee akkuma argaa jirtanii jechuudha. Innis moogisee balbala banatee seenu baay'ee rifatee jechuudha. Nama tokko eega hin barbaanne eega jireenya ishee keessa wayin jireenya isaa keessaa bahee dinigaaxee maa inni bakka nama tokko eega hin barbaanne nama hin barbaanne san eega gaggeessanii nama san hoo argamaaf rifatan. Waan hin barbaanneef gallakkiste waan ta'eef maaliif rifatta? Haaruutiyyee. Inni immoo eega hin barbaanne dubartiin takka isa hin barbaanne dubartii saniin eega gargar bahee dubartiin sun nama biraa wajjin hoo taatee arge rifaatuun amma san ga'u maa inni naan galle maaliif rifachuu dandeenya? Namni sun eega nan barbaachisne jedhee jiru koo keessa eega baase wayis eega baaste namni sun namni ishii barbaadu wayis isa barbaadu sun nama biraa wajjin jiruun biraa itti aanu gaafa seente kan dura an dura wajjin turte saniif hoo argite maaf danaggaxxe? So jaalalli akka eedduu isaanii jiru kan agarsiisu kun jechuudha. Garaadhaan afaaniin nama san afaaniin hin barbaaddu malee wayis gocha inni hojjetu yaa rifachiisu yaa jibbisiisu akka isan gargar baatu yaa jechisiisu malee jaalalli eedduu isaanii jira jechuudha. Inna dhugaa bakka akkasii inni seenu horifattoo bakka innis በጣም itti rifatee jechuudha. Ruutiyye አንድ ነገር ልንገርሽ ማለት ነው yaada tokko simmeetii isaaf qabdu oskitee jiraachuu mannaa keessa keetii baastee bakka innis baballeessu atis balleessitee jirtaa bakka iqirta baabaltanii jireenya keessanitti osoo fuftanii baay'ee gaariidha. Abrish isaa akkasuma jechuudha akka yaada kootiiti kun. ማለት jarri lamaanuu wal barbaadu. Gargar ba'uu hin barbaadan waan ta'eef jechuudha. Baay'ee nama bakka dhugaa dubbachuudhaaf lamaan isaanuu baay'ee rifatanii jechuudha. Gisee seenanii baay'ee rifatan. እና kanaafuu dhiisanii jiruu isaanii gara fuulduraatti akka eegalanii baay'ee bareeda na fakkaata. Kanarraa immoo
obboleessa ruutaa kan jedhamee dhufee fi faranjoon fiqiranyaa wayis abbaa manaa isaanii kan fideef jechuudha. Mircaa isaaniitiin Kanaadaarraa gara Itoophiyaa Addis Ababaatti fidanii dhufan jechuudha. Ruutaan tagabba'aa kuni ruutaa barbaachisa kan jedhanii qabatanii gara አዲስ አበባ ኢትዮጵያ ገልችን ጅሩ እና እነስ ሞዩ እኔ የመጣሁት ከካናዳ ነው ሩት ፈልጌ ነው የመጣሁት ብሎ ተናግሯል። እና አብርሽስ ምን ይላል? በአይኑ እያየ ሩታዬ ይሰጣታል ወይስ እንዴት ነው ነገሩ የሚሉና ደግሞ እናያለን በቀጣይ ቪዲዮ እምንመጣ ይሆናል ማለት ነውና ማለት የሚፈልገው እኔ ማለት ነው አንድ ሰው ያን ሰው ከህይወቱ አውጥቶ ከጣለ ምንም ድንጋጤ ምንም ፈራቻ ከውስጡ የሚኖር አይመስለኝም። ምክንያቱም አልፈልግም ብሎ ከወጣ ወይስ አልፈልጉም ብላ ከወጣች መንገዱ ጨርቅ ያርጋት። ለምንድን ነው ይሄ ሁሉ ድንጋጤ ያመጣው ማለት ነው? ሶ እና ባዬ ከን ነመት ተውሉ ቱሬ ሙጭጭ ግን እንዴት ነው ነገር እውነት ከካናዳ የመጣ ወይስ አውቆ አብርሽ ለማቃጠል ነው? ይሄ ደግሞ የፈረንጁና የሩታ ወንድም ስራ ነው ማለት ነው። እና በራሳችሁ ፍቃድ በራሳችሁ ሀሳብ በራሳችሁን መንገድ ነው ለሩታ ባላመጡ ማለት ነው። ሩታ ልታገባ ነው ሁለተኛ የልጁ አባት ማለት ነው። ግን እውነት መናገር በጣም የሚያስጠላ ነገር ነው። ምክንያቱም ትዳር ላይ ትዳር መደረግ በጣም ነው የሚያስጠላው። ግን ይሄ ነገር እውነት ነው ወይስ እንዴት ነው ነገሩ የሚለው ደግሞ በቀጣይ ቪዲዮ እንያይ ይሆናል። እና እኔ ከውስጤ ግርሙኝ ማውጣ ከሆነ ያልቻለኝ ማለት ነው ሩታ ድንጋጤው በጣም ነው እንትን ያልኩት ማለት ነው። ደነገጠኝ በራሴ ለምን በቃ አልፈልግም ካለች ለምንድን ነው የምትደናግጠው ማለት ነው። እና ልጁን መመጣ ከካናዳ ነው ከኑፌ ጀቹዳ ካናዳ ዳይ እና አብርሽስ ጊዜ ሲኑ ባይ ከናይ ባይ ከሪፈቴዳ ዱበናዳፍ ባይ ሪፈቴ ዋንተ ጀች ጀዱትሌ ጀላ በዲ ጀቹዳ ለዚህ ቻናል አዲስ ሆናችሁ ላይክ እና ሼር ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ ቤተሰቡ ነው ቤተሰብ የሆናችሁ ደግሞ ይሄ ቪዲዮ ሁልጊዜ እናንተ ጋር ከደረሰ ለመተባበር ለማገዝ ምንድነው የሚደረገው? ላይክ እና ሼር አድርጉልኝ እባካችሁ። የኢትዮጵያ ሕዝብ ሲወዳችሁ ላይክ እና ሼር እያደረጋችሁ አበረታቱኝ። ወዳችኋለሁ። ባይ